akkam jirtu kabajamtootaa fi ijaalatamtoota hordoftoota keenya qophii teenya tan har'aa irratti seenaa fi hojiilee dargaggoo tokko kan fakkeenya dargaggoota oromootiif ta'e tokko qabannee isiniif dhufnee jirra. Ani qopheessaa fi seeneessaan Abdataa Aadamii qophii teenyaa hanga xumuraatti nu waliin turan afeerraa teenya. Tommanaan akka kopheef irraa baasee jiru baasfaaltii isaa. Si gaafannaa maaliif na calibitaa? Maaliif na calibitaa? Dargaggoon kun haadha isaa Saaroo Bakarii fi abbaa isaa Mikaa'el Aadam irraa bara 1983 tti ona Carcar magaalaa Hirnatti dhalate. Dargaggoon kun obboleeyyan dhiiraa 7 fi obboleeyyan shamarranii 3 keessaa ilma 7ffaati. Akkuma namayyuttu yeroo umriin isaa barnootaaf geessu mana barumsaa sadarkaa 1ffaa Elboo Qilxuu yookaan Itoophiyaa 20 kutaa 1ffaa barnoota jalqabe. Akkuma beekamu Harargee keessatti maatiin qabeenya qaban ilmaan isaanii barnoota bareedaaf gara magaalaa Guddittii Harargee geessanii barsiifatanitti. Dargaggoon kunis akkuma obboleeyyan isaatti barnoota bareedaaf gara magaalaa Dirree Dhawaatti ergame. Erga Dirree Dhawaa dhaqee gandalaga Harree Haboo yookaan Indooyyee isaa bira taa'ee akka baratu godhame. Akkuma ijoollee laga Harree hundatti mana barumsaa amantii Alii Abdallaa kan akkaan beekamu barnoota islaamaa barachuu jalqabe. Turtii waggaa 3 booda gara mana barnootaa amantii fi akkaadaamii wal cinatti ittiin baratamu mana barnootaa Mahadannuur Al-Islaamiyyatti yookaan Jadiidatti barnoota isaa hanga kutaa 8ffaatti barateen booda barnoota haayiskuulii fi qophaa'ina iddoo dhaloota isaa Hirnatti barachuun isaa ni himama. Dargaggoon kun yeroo barnoota haayiskuul qophaa'ina keessa turetti akkuma obboleessa isaa Abdii Mikaa'elitti barattoota Oromoo ijaaruun barattoonni gaafii mirgaa fi gaafii adda addaa akka gaafatan godhaa ture. Mana barnootaa keessatti qofa osoo hin taane magaalaa keessattis hiriyoota isaa ijaaruun miskiina yookaan warroottan harka qalleeyyii Oromoo akka gargaaraman godhaa ture. Dargaggoon kun barnoota kutaa 12ffaa qabxii ol aanaa galmeessisuun barnoota ol aanaaf gara yuunivarsiitii Finfinnee gosa barnoota Political Science and International Relationsitti digirii jalqabaatiin eebbifame. Turtii isaa tan yuunivarsiitii keessatti qabsoo fincila diddaa gabrummaa tan barootan 4 dabran kana dargaggoota Oromoo wajjin ta'uun dargaggoo yuunivarsiitii keessatti qabsoon akka finiintu godhan keessaa isa hangafaa ta'uun isaa ni himama. Dargaggoon kun mooraa yuunivarsiitii keessatti qofa osoo hin taane kan qabsoo godhaa ture cunqursaa qotee bulaa Harargee kanneen Markaattoo keessatti qabeenya isaanii kan akka jimaa akka hin gurguramne yeroo dheeraaf dhorkamaa turan hiriyyaa isaa Adnaan Muusaa wajjin ta'uun qotee bulaan Harargee qabeenya isaanii akka ofii isaaniitiin gurguratan
godu dandehe jira. Dargaggo kana oromoon hundi kan ittiin beeytu rakkata furaa yookaan jaallee Mikaa'el jaama. Garuu maqaan dhaloota isaa Abdul Kariim Mikaa'el jaama. Jaallee Mikaa'el dargaggo bara dukkanaa fi bara oromummaan sodaa turte keessatti hojiilee sabaaf bu'aa qabduu fi hojii saba oromoo tokkoomsitu akkasumatti oromummaa shuruuf koytu hojjechaa ture. Jaallee Mikaa'el hojiin inni saba oromootiif hojjete waa himameen dhumu. Fakkeenyaaf dargaggoota oromoo kanneen qabsoo keessatti rassaasa diinaatiin miidhamanii fi mana hidhaa keessatti dararaa adda addaa mootummaa gabroonfataan irraan gahee hunda iccitiin akka gargaaraman nama godhaa ture. Turtii isaa tan yuunivarsiitii booda hiriyoota isaa kanneen akka Adnaan Muusaa, Shariif Abdallaa fi Mohaammed Abduu fi Mabruuk Ahmad wajjin ta'uun torbaan irraa qarshii 50-50 walii buufachuu jalqaban. Qarshii kana walii buufachuun isaanii quubiidhaaf jechuu yaaduu hin ooltan. Garuu qarshii kana walii buufachuun isaanii ayyoolee Oromoo kanneen jiruu sadoo fi gadadoo keessatti jiranii fi jireenya hiyyummaatiif saaxilamanii of jiraachisanii ilmaan isaanii barsiifachuuf jecha qoraan gaaraa guuruun harki ciccilamee qoraan baadhatanii kiloomeetira 5-10 miilaan deemaa waan qarshii 50 hin geenyetti gurgurachaa galan kana qarshii 50-50 walii buusan kanaan gargaaruun hamma danda'ame yoo rakkoo furte jechuun ayyoota Oromoo gargaaruu jalqaban. Muraasa keessatti dargaggoonni hojiin isaanii kanaan hawwatame hundi itti dabalamuu jalqaban. Miseensi isaanii nama 20 erga gaheen booda hojii gargaarsaa kana gara lokaal NGO gargaarsaatti waldeeya gargaarsaa rakkataa furaa gadhaaban. Waliqabaa jaarmeeya kanaa Jaallee Mikaa'el godhuun karoora adda addaa lafa kaayyatanii hojjechuu jalqaban. Ayyoota miskiinummaan qoraan baadhachiifte gargaaruu qofa osoo hin taane ijoollee yatiimaa yookaan tan haadhaa fi abbaa hin qabne, tan nama isaan gargaaran hin qabne, tanneen umrii barnootaaf geesse yuunifoormii fi dabtara itti godhaa turan. Fakkeenyaaf deeggarsa akka saamunaa fi moodeesii bitanii fi gargaarsa godhaa fi turan. Kana malees abshir jechaanii akka hidhamtanitti hin haftanii gaaf tokkonuma baatan jechaanii akka abdii hin muratanii rakkoo isaan irra geesse kanaaf harka hin kennine isaan kana abdii itti horaa jajjabeessaa turan. Hojiilee rakkataa furaa ayyoota qoraan baadhatanii kiloomeetira hedduu miilaan deeman Oromoon hundi gargaaruu akka danda'an agarsiisuuf jecha toora miidiyaa Snapchat Oromoo Squared jedhamu irratti
garsiifameen oromoota hedduu gurra bu'uu danda'e. Akkasuma miidiyaa OMN qophii soona miidiyaa irratti adoolessa 15 dabreen hojiin rakkataa furaa garsiifameen yeroo sun yeroo OMN irratti mul'achuu miti. Yeroo OMN ilaaluun namni itti ajjeefamaa tureedha. Yeroo dargaggoo Oromootiif hedduu rakkisaa turee fi yeroo dargaggoon Oromoo itti hidhamaa fi ajjeefamaa turaniidha. Sababa kanaan Jaallee Mikaa'elii fi hiriyyootansa maaltu mudate? Eessa akka gahan? Hojii rakkataa furaa eessarraa eessa akka gahe? Kutaa lammaffaa irratti walitti dachaana. Ani qopheessaa fi seenessaan Abdataa Aadamii. Akkasumatti daawwattoota keenyaa fi hordoftoonni keenya qophii teenya tanaa hanga xumuraatti waan nu waliin turtaniif galatoomaa horaa bulaa jechaa seenaa dargaggoo Jaallee Mikaa'el kutaa lammaffaa qabannee hanga walitti deebinutti yeroo gaarii innuuf qabaadha. Hey.